bilisummaa Oromoo dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiloohertzii 1540 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 8 walakkaatti afaan Oromootiin roobi ammoo galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 9 afaan Oromoo fi afaan Amaaraan wal duraa duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqabama. Kun sagalee bilisummaa Oromootiin. Marka fune kabajantoota dhaggeeffattoota saabaaw oduu dilee qabannee dhiyaannee jirra. Oduu isinitti himuun kan si waliin turu an Gumaa Godaannisaati. Oromiyaa keessatti ajjechaan lammiilee nagaa irratti raawwatamu itti fufe. Godinoota Oromiyaa adda addaa keessatti hidhattoota mootummaatiin ajjechaan namoota nagaa irratti raawwatamu babal'achuu maddeen gabaasaniiru. Keessumaa ajjechaan kun dargaggoota irratti akka hammaatee jirus ibsaniiru. Onkoloolessa 26 fi 27 2021 lixa Oromiyaa godina Hooroo Guduruu Wallaggaa keessatti dargaggoonni lamaa fi Wallagga lixaa Onalaaloo Asaabii keessatti ammoo dargaggoo tokko walitti dargaggoonni sadii hidhattoota mootummaan akka ajjeefaman maddeen oduu gabaasaniiru.